Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kabajamoo Obbo Taggasa Caafoo, kabajamoo Obbo Ageenyaw Tashaagar, kabajamoo Obbo Tamasgan Xurunee, kabajamoo Pirezidaantii keenya Obbo Shimallis Abdiisaa, guyyaa har'aa ummata jaallan, biyya jaallan, biyya itti guddan, biyya eenyummaa keenya itti barre kana keessatti miira obbolummaan, hafuura jaalalaan, bifa baay'ee nama gammachiisuun wal arguu danda'u keenyaaf gammachuu onnee irraa madde, gammachuu natti dhaga'amu guddaa isinii ibsuu barbaada. Biyya ofii, saba ofii, ummata beekan, aadaa beekan, fuula beekan arguun onnee namatti tora. Dhufaatiin keenya isin yaaduu irraa onneef humna jaala keessan keessa argannuuf isin agarree deebinee mul'ata qabanne kana biyya kana tokkummaa ishee eeguu, nagaa ishee, badhaadhina ishee, beekamtii ishee deebisuuf tattaaffii godhamuuf naqamteef Wallaggaa daawwachuun, hafuura keessan kana, jaalala keessan kana argachuun baay'ee murteessaa waan ta'eef dhimma ofiitiif dhufnee akka aadaa keessanii nu kabajjanii, nu simattanii jaalalaaf miira obbolummaa nutti agarsiisuu keessaniif kabaja guddaa ummata Wallaggaa guutuuf qabnu ganama kana isinii ibsuu barbaada. Namni gammachuu keessa jiru miiraan guutama waan ta'eef baay'ee dubbadhee dubbii balleessuun barbaadu. Yaa ta'u malee gabaabseen dubbii ijoo ijoo waan sadirra xiyyeeffate ergaa koo itti yaade, itti kadhadhee ummata kootti himu barbaaduun ganama kana isinii qooduu barbaada. Tokkoffaan waa'ee nageenyaati. Waa'ee nageenyaa ummata Wallaggaatti akkamitti himuu dandeessaa? Biyyi kun biyya luba guddina tumsaa, luba gidaadaa, Asteer, namoonni baay'ee hafuura nagaaf jaalala biyyatti lallaban, biyyatti labsan, nagaa, jaalala, tokkummaa dhagaa guddanne deebitee nutti himuuf maadha maataa? Namoonni jettan hoo jiraattan isinitti himuuf miti, isin yaadachiisuuf. Isin hin beektu isinitti himuun barbaachisaa miti, isinin nan yaadachiisa. Keessummoota na wajjin jiraanitti immoo nan ibsa. Ummanni keenya jaarraa tokko oliif eenyummaan isaa sarbame, afaan isaatiin gargaaramuu akka hin dandeenye godhame, abbaan biyyummaa isaa, abbaan lafummaa isaa sarbame, biyya isaatti akka sanyii lammaffaa ilaalamuuf rakkate, biyya kana dhiisee baqachuuf sadarkaa hin dandeenyetti biyya isaa keessatti hidhamaa ta'ee jaarraa tokko oliif jiraateera. Bara akkasii qabsaa'uun, aarsaa kaffaluun sirna
didda garbummaf wan kaffalum hundegochun barbaachisaad eenyummaa sadabe afaan sadabe biyye sadabe nagaan jiraachuu danda'a. Har'a garuu ummanni wallaggaa guutuu baruu kan qabu oromoon bilisoomeera. Oromoon afaan isaatiin gargaaramuun gaaffii isaa miti. Gaaffiin isaa inni haaraa afaan kun afaan teeknoolojii haa ta'u, afaan misoomaa haa ta'u, afaan addunyaa irratti beekamu haa ta'uudha malee afaan kootiin gargaaramuu gaaffii jedhu bira dabarree jirra. Oromoon gaaffii abbaa biyyummaa, gaaffii ofiin of bulchuu harree hin qabu. Aarsaa qaalii kaffalee, ijoollee kichuu kaffalee, didee dhiiga isaaf lafee isaatiin abbaa biyyummaa isaa ofiin of bulchuu isaa dhugoomsee jira. Gaaffiin kun darbee jira. Gaaffii kanaaf hin qabsoofnu. Haa ta'u malee ofiin of bulchuun qofti gahaa hin ta'u. Misoomuu qabna, jijjiiramuu qabna. Ijoolleen keenya lafa keenya gurguruun qabani hattummaa mabalachuu hin qabu. Waaqa isaanii sodaachuu, ummata isaanii kabajuu, tajaajila haqaa kennuu qabu. Gaaffii jedhu immoo har'as qabna. Kanaaf garuu du'uun nun barbaachisu. Qabsoon hin dhaabbata jechuu miti. Qabsoon kaleessaa karaa nagaatiin yaada haaraa burqisiisanii mari'achuu dorgomuun hin danda'amu waan tureef aarsaa qaalii kaffalleerra, dinneerra, mormineerra, qabsoofneerra, waaqa keenya qabannee mooneerra. Kan moo'ee injifannoo tikfachuuf qabsaa malee akka haaraa injifannoo haaraatiif hin qabsaa'u. Har'a tokkummaan ummata keenyaa, tokkummaan saba keenyaa kan barbaachisuuf injifannoo aarsaa qaaliitiin argate kana tikfachuu, eeggachuu, tokkummaa Itoophiyaa, tokkummaa sabaaf sablammii, misooma biyyattii kana dhugoomsuuf yoo ta'e alatti kana booddee waa'ee afaanii, waa'ee Oromiyaaf Oromummaa, waa'ee sabboonummaa, waa'ee ofiin of bulchuu ajandaa qabsoo goonee hin qabsoofne yoo ta'e har'as kaleessa keessa jiraannaa. Isa har'aaf isa borii hubachaan jirruu jechuudha. Kun immoo dubattafummaadha. Dubattafummaan Oromoof, dubattafummaan keessattuu ummata wallaggaaf hin tolu waan ta'eef nuti mul'anni keenya gara fuunduraa adeemuudha malee duuba laalaa, duuba yaadaa, duuba jiraachuu miti waan ta'eef isa kaleessaa irraanfachaa isa boriif hiixachuu qabnaa jechuun barbaada. Ummata Oromoo guutuuf as naqamteerraa labsiin har'a onneerraan labsuu barbaadu. Dachii Oromiyaa keessatti waraan ijoolleen Oromoo wal ajjeesuun, ijoolleen Oromoo teessee ilaa filaamee mari'achuu dadhabuun har'a dhaabbachuu qaba. Yaa sabaa, diinaan gowwoomuun, ajandaa diinaatiin wal qooduun nu haa ga'u. Nuti Oromoon waliin teenyee ilaa filaameen mari'achuuf hin rakkanna. Garuu immoo diina Oromoo wajjin mari'achuuf, diina Oromoo wajjin tarsiimoo baasuuf, diina Oromoo wajjin tooftaa garaa garaa fayyadamuuf hin rakkannu. Oromummaan akkasii eessaa ba'e? Aadaan keenya, eenyummaan keenya kan ibsu taa'uu, mari'achuu, wal dhaggeeffachuu, waan waliin murteessan sana qabatanii hojiitti jijjiiruu yoo ta'e alatti waliin dubbachuu dadhabnee diinaan mari'achuun qaanii guddaa waan ta'eef seenaa irraa barannee
isa kaleessaa irraa barannee ummata keenyaaf nagaa fidu akka dandeenyuuf waraanni nu haa ga'u, wal nyaachuun nu haa ga'u, wal ajjeesuun nu haa ga'u, harka wal qabannee biyya keenya misoomsuuf waliin akka dhaabannuuf maqaa ummata Wallaggaa, maqaa saba Oromoo guutuutiin labsiif gaaffii koo magaala Naqamtee irraa isinii ibsuun barbaada. Nagaan bu'uura waan hundaati. Namni keessoonsaa nagaa ta'e, namni ollaansaa nagaa ta'e, namni biyyisaa nagaa ta'e, akka har'aa kanatti miira jaalalaaf obbolummaan hafuura nagaatiin wal argee, gammadee, waliin nyaatee gargar ba'uu danda'a. Yaa sabaa, cuumboo qofaan nyaatanii, cuumboon maatiin wal waammatee waliin nyaata. Maaddii tokkorraa wal gurshaan nyaata. Waliin nyaachuuf waliin itti fufuu akka dandeenyuuf nagaan nu barbaachisaa. Nagaan Waaqayyoo, nagaan ni dhugaa, nagaan ni dhaabbanne, nagaan abbootiin keenya nu barsiisan sun hunda keenyaaf haa ta'u. Ergaan koo inni lammaffaa tokkummaadha. Oromoon jaarraa tokko oliif maaliif garboome? Oromoon guddaa, Oromoon bal'aa, akka Afrikaatti lakkoofsaan saba Oromoo kan ga'u bakka hin jirreetti gadheen maaliif jaarraa tokko ol nu bittee, nu ajjeeftee, abbaa biyyummaa keenya gantee yoo jettan tokkummaa waan dhabneef. Tokkummaan kun akkamitti dhibe? Ka'umsa Oromoo sirna gadaa ijaarrate, hojii qooddate, waliin adeemaa ture sun tokkummaa qaba. Gaafa dachiin ballachaa deemu, gaafa qabeenyi ballachaa deemu, hunduu bakka bakkatti ganda deemetti mootii ta'uu gaafa barbaadu, tokkummaan mariin inni jalqabaa sun qallachaa, booddee booddees wal ganaa gaafa deemu diinaaf saaxilame. Boodana'oo ijoolleen keenya qabsoo haaraa yoo jalqaban baarotumsaan, haayilee fidaan, sannaa ilikkeen osoo tokko ta'anii jiraatan tokko tokkoon diinaan hin nyaataman turan. Tokko ta'uu osoo danda'anii ilaaf ilaameen mari'atanii mul'ata isaanii tolfatanii ummata isaanii qabatanii hundaa ol immoo waaqa isaanii ganuu osoo hin taane sodaatanii osoo waliin dhaabbannee jiraanne waggaa 50 qabsoon Oromoo kun duubatti deebi'aa hin turu ture sila. Tokkummaan nu barbaachisa gaafa jennu humna guddaa waan taaneef waraanuufis, misoomsuufis, of tiksuufis, yaada garaa garaa burqisiisuufis tokkummaan nu barbaachisa. Tokkummaa jechuun waan hundaan afaan tokko dubbachuu jechuu miti. Oromoon sirna dimokiraatawaa addunyaaf kan barsiise, sirna dimokiraatawaa kan beeku waan ta'eef Oromoo bal'aa dhiisaati maatii keenya keessatti yaadni garaa garaa ka'uu danda'a. Yaadni sun garuu ilaaf ilaameen mari'achuu alatti yaada mo'ataa adda baasanii qabachuu alatti wal ajjeesuuf ooluu hin qabu. Tokkummaan Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa barbaachisaadha. Maaliif hoo jettan jaarraa tokko ol yeroo qabsoof afaan keenya ofiin of bulchuu abbaa biyyummaa jenne. Amma garuu dubbiin badee jennaan hidda keenyatu cita. Diinni waan gochuu dandeenyu baree jira. Oromoon gaafa ka'u maal gochuu akka danda'u diinni baree jira. Yaa sabaa, gaabbii dhalootaaf darbu, gaabbiif miidhama ijoollee keenyatti darbu fiduun keenya duratti
dhaabbannee tasgabboofne si'annee mari'annee tokkummaa keenya eeggachuu qabna. Waa'ee tokkummaa isa kaleessaan kaase malee har'a immoo alaallu Oromoon bosona keessatti walii abboomamee walii ajajamee tokko ta'uu hin dandeenye gandatti qoodama. Wal ajjeessa mootummaa wajjin duwwaa miti kan wal ajjeessaa jiru waliinsaa bosona ba'ee kan jiru hundi lagaan gandaan wal qoodee walii abboomamuu dadhabee wal nyaata. Aangoo irra baanees tokkummaa rakkanne bosona keessattis tokkummaa rakkanne ummata bal'aa kana salphisuurraa woonu gale tokkummaadhaan qabsaa'u woonu gale baate immoo dachii bal'aa waan qabnuuf qotaa nyaachuun wayyaa Oromoo salphisuurraa. Salphinatti adeemurraa dhaabbatanii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Namni yaadus guutuu yaaduu hin danda'u. Kan hunda beeku, kan hunda danda'u, yaada qulqulluu kan namaa kennu, inni kaleessa beettan sun Waaqayyoon hafuura nagaaf jaalalaa, hafuura tokkummaa akka nu deebisu, akka isinii kennu hawwiif kadhannaa koo ta'a. Ergaan koo inni sadaffaa dinagdeedha. Yaa sabaa, gaafa jijjiiramni kun dhufu biyyi kun miindaa hojjetatoo isheetiif kaffaluu hin dandeessu. Liqaan biyya alaa humna isheetii ol ture. Dinagdeen biyya kana akka Afrikaa bahaatti lammaffaa ture. Akka Afrikaattis akka dhagaa baatan sana dinagdeen keenya baay'ee duubatti hafaa ture. Harroo waraanni jira, tokkummaan gahaa ta'e hin jiru. Rakkoon garaagaraa bitaa mirgaatiin mudachaa jira. Achi keessa taane garuu Afrikaa keessatti ikonomii wooxiqqaate Afrikaa baa keessatti tokkoffaa ta'e ikonomii dachaa tokko ol guddate ikonomii qonna jijjiiraa jiru ikonomii magaala jijjiiraa jiru ikonomii ijoollee keenya sabiyyummaa irraa kaasee barsiifachaa jiru. Ijaaraa jirra. Ijaaruu duwwaa osoo hin taane badhaadhina biyya kanaa fakkii Afrikaaf ta'uudhaaf yaannu sana galmaan gahuurraa humni ni dhaabuu danda'u tokkoyyuu hin jiru. Maaliif hoo jettan nuni waaqa keenya amannee ummata keenya qabannee hattummaa irraa fagaannee laphee qulqulluun ummata keenya tajaajilu biyya keenya jijjiiru waan barbaannuuf namni waaqa qabatee seenaa keessatti mo'amee hin beeku waan ta'eef mul'anni keenya yaanni keenya rakkoo garaagaraa mudachuu ni danda'a alatti galmaan ga'umsaa mamii tokko shakkii tokko iyyuu hin qabu. Yaa ummataa laphee guutuudhaan har'as akka kaleessaa irra daddeebi'ee isinitti himuu kan hin barbaadu. Itoophiyaan badhaadhinni ishee hin dhugooma. Itoophiyaan tokkummaan ishee hin eegama. Itoophiyaan